الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة آل عمران آية 181 جرة، آية 181 كان خيسة ربي أكجو. لقد والله رقمتي سمع دقيه الله ربين قول جيجا الذين يسانوا قالوا جاء إن الله ربين فقير هي يساهما قبو ونحن نتي أغنياء دري لا نوت ربي دري ساجن ونتي دبيتنا جان ربين قرآن خيستي من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا جنان أين ربي في لك إيسا لكي بريد ربين دكا إيسا قر جنان ربين أسوا قباتي وانو قلتو وادمنا كنو لكي نغافتا جان كي خنا نمني جينم تكو أمو إرتي ولي غلني تناف ربين إنسان هندا جيكا خنا كان جي جان نمشي يهودا تقودو أبا بكر كان جي أبا بكر aaree kabala fuudhee hanga danda'u fuula isaa kana dirgim godhee kabalee ka'ee rasuulatti himatee ani hin jennee jee waakkate tungaa dalagaa isaaniiti. Isaan waan dalagaa nuti hin dalayne jechuun gaafa sirraa bitii gaafa nabi Muusaa irraa qaban amaluma isaaniiti waa waakkachuun san rabbiin ayata kana buusee rabbiinuu dhaga'ee jira. Isaan nan ja'an إن الله ربي فقير هي يسومان قبو ونحن نتي أغنياء دري أنا ما جان ربي دغاي جري دبي أبا بكر ربي قص بكيسيچو سنكتب غنا برئيسنا يا ربي جيكنا ما قالوا عن سانجان جيك إساني فكوتا غنا وقتلهم أجيسوا إساني الأنبياء أنبياء بغير حق حق أماليچو كل ولا باغاني باطلا قواتك من ليسين ونقول غني إساني جيكو راتينيا وقاف عذاب سينا ذوقوا دندما عذاب الحريق عذاب الحريق نما قبو أكنا نما وادو خنا دندما داميني مي أمو مياو ومن هنا هنغن تكتي أدوي خيساني ربي خيسان خيسان تأمنتني يلديم تنكنا جيكنا خنان دربتني أدوي قرد داير ما تكلي ومن خن أبدا أدوي خيساني مالي nama gartee fira godhatanii takkaa'u alaaqaa hariiroo wajjin hidhatanii isaanii hojii deemtanii miti. Zaalika azaabni sababaan azaaba sanitti seenaniif jechuudha. Azaaba isaan gube kana hundi seenaniif bimaa qaddamat sababaa waan dursiteef aydiikum harki keessan jechuun badii harki keessan dalaydee fi azaabni kun isin gubee dilii adda addaa irra. وأن الله ربين ليس إنتاني بظلام كان ما ميدو هنتاني للعبيد قبرو تنسى ربين هميدو عذاب خيسن قبتنيس دنتاتي سني في مالي ربين هنقمدو إسن قبو لافيس ربي واتك فإننا انقبو هاتك قبتنو قبلتو باتنيس أما اللي أمني يهودا داخل أمة خيبة قبو ربي رخايو إسانا قالوا مقا طبيعة سانيتي طبيعة سانيتي إساني في منافقني أقرما منافقين طبيعة سانيتكم الذين إسانوا وانقالوا جاءني بين غيفدو خيبة إساني إن الله ربين عهد بايلما قد نماتو إلينا كما خينيتي كتاب خيني خيسي جيجو ساني تيبر الرب غرتي أنبيو تارتي ربين بايلما قد إيه ألا نؤمن أمنوا لبو لقومسوا لبوتي لرسول إرجما تقلت أمنوا لبو حتى يأتينا همنو تلفو إرجمان سن بقربان قربانا وان دي سنتكي ربي تأكله خنيات النار إبدي قربانا تقول يسي Qurbaana san hanga ibiddi dhuftee samiirraa gubdee nyaattutti nam tokko nabiyyootuma tokkotti namaninaadhaa je'ee akkanuma lafaa uumanii jedhanii bara. Qul jii yaa Muhammado mee jiini ni kijibsiise gaa waan isaan wanna godhan kana mee jiini qad dhugaa ja'akum isinit dhufee jira rusulun ergamtoonni tokkoo miti ergamtoonni hedduun min qablii naan duratti bil bayyinaati hujjaa ifa galaa ta'een mu'jizaadhaan wabilladii isa qultum amma jettan kanaanis qurbaanaan qurbaana dhiyeessee qurbaanni san ibiddi gartee gubee akkasi saniinis isinin dhufee jira waan amma dubbattan qurbaana kanaan ta ibiddi samiirraa dhuftee maali hanga gubduu jettan kana falima qataltumuhum maaliif kijibsiiftanii ajjeeftanii nis kijibsiiftanii ajjeeftan in kuntum yoo taatan saadiqiina ka dhugaa dubbattan taatan yoo dhugaa dubbattan maaliif nis kijibsiiftanii ajjeeftanii فإن كذبوك yoo si kijibsiisa yaa ergamaa kiyya waan ati dhufteen kana hin yaaddawin isaan aadaan kaafiraa tanuma faqad dhugaa kuzziba kijibsiisanii rusulun ergamtoowwan min qablika siin dura dabrees hundaa kanuma kijibsiisan ergamtoota hedduu ergamtoonni san jaa'uu ni dhufanii bilbayyinaati mu'jizaa ifa galtuu taateen dhufanii mu'jizaa adda addaa jechuudha nabiyyummaa isaan irratti argitu. Wazzuburi kitaaba kitaaba gartee ifa galaa ta'een adillaa gartee ifa galaa ta'e walkitaabi kitaaba mallee muniir haqaa fi baaxila addaan ibsaa ta'e karaa haqaan nama qajeelchu ahkaamaa fi waan of keessaa qabuun itti dhufaniiti kijibsiisanii si qofaa miti jabaadhu jeera rabbiin waan si qofaan ba'e miti. Kullu nafsin uftummaanuu lubbuudhaa ta uumamte jechuudha. Laala bakka tana akka gaariitti. Kullu nafsin cufti lubbuu uumamtee gaasan ka uume keessaa bahaa jechuudha jara keenya. Ayata biroo keessatti kullu shay'in haalikun illaa wajhahu jee dubbate. Fuulli namaa kun cuftinuu ni dhuma rabbi malee fuula rabbi malee jee. Amma kullu nafsin hoggaa jiru tana cuftummaan lubbuun uumamtee jechuudha. Ka uume rabbiin hin du'u inni durumaan jiraataadha booda akkasumatti hafa. Zaa'iqatun dhandhamtuudha. Almawti du'a dhandhamtuudha ni duuti jechuudha. Cufti wanni lubbuu ta'e. Wanni lubbuu awwaa meeqa? Tokko sadarkaa tokkoffaa irratti malaayikaadha. Takka illee hin haftu. Hattaa malakul mawtiin lubbuu nama keessaa fuudhullee hin hafu. Takka. Wanni malaayikaa ta'e guutuu. Xayyib. Lammaffaadha jinniidha. Jinniinis akkasumatti akka hin haftu. Sadaffaadha insiidha. Insiinis akka illee hin haftu. Afraffaadha bineensa adda addaa gaafa rabbiin uume kan nyaadhamuu fi kan nyaadhamne jettu dhoofti tokko hin hafu. Wanni taan dhiise dhagaa fi kanaawi. Wa innamaa tuwaffawna guyyaa qiyaamaadhaan kan namtanii ujuurakum mindaa dalagaa teeysanii guutuudha kan namtan yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa odoo isin irraa hin irrifamne jechuudha guutuu kan namtan ka khayrii dalagees khayrii ka hamtuu dalagees hamtuu. Faman zuhziya namni fageeyfame ani naari ibiddarraa fageeyfame ka ibiddan seenin jechuma wa udkhila ka seensifame arjummaa fi rahmata rabbiitiin aljannata jannata faqad faaz dhugaa milkaawee jedhe milkaawee milkii isii boodaan khasaaraan hin jiru. Wamal hayaatu waa hin taane jiruun duniyaa wamal hayaatu duniyaa jiruun addunyaa ta isin irra jirtan waa hin taane illaa mataa'ul guruur meeshaa daguudhaa malee hin taane meeshaa nama daydu jechuudha aakhiraarra biliqiliqi. Wanni biliclicii takka hoggaanii fi si dayde akka waan tana malee ta biroo hin jirre si hoggaa si fakkaatte ati akhiraa irraa dagamte jechuudha. Tanaaf ilmi namaa amma ammatti rabbi isaa yaadachuu qaba. Rabbi zakkaruu qaba. Guyyaa waan akhiraa kana yaadachuu qaba. Latublawunna wallaahi mokkoramuudhaaf teessan. Rabbiin isin mokkoruuf ta'a. Fi amwaalikum qabeenya keessan keessatti. Yaa ummata keenya qabeenyi Rabbiin hoggaa si kanne Rabbiin si mokkoree beekadhu. Wanni kanarra hamtuudhaan jirtu. Tanaaf ilmi Rabbi akka gaarii beekuun bu'aan isiidhaa guddoon tana. Namni ilmii Rabbii beeku Rabbiin qabeenya kana akkamiin siin mokkora beektaa keessaafuu biyyoottan harka qalleeyyii tana keessatti. Amma biyya akka faranjiidhaa tana. Biyya faranjii tokko namni dureeyya dure amma namtichi Olen Maaks jedhamu kuni Alon Maaks jechuu kiyya namtichi kun yoonii fi qama calgee makiinaa kaafatee deemees isa ta'uu yoo beekes namni tokko namni harka jala qabatee waan haa kan iyyuu hin jiru. Hin jiru. Assaati gaa biyya teenya tanaaf biyyoottan gartee harka qalleeyyiidhaa tana. Silkiin isaa huguma takka hafuuran baafattu inni du'a malee silkuman kaasu gana. Hatta silkii riskiidhaan isa deemtullee dha dida akkam. Wayna kadhachuu deemti jee hin beeku ree. Nama dheeysa. Nama kanan dubbisu. Silkiin kaasu. Yaaboo rakkoo isaan keessa jiran mokkorri. Akka waan innummaan gartee ilma namaa kan hunda jiraachisuutti fakkaatti tujjaarran garii innaa wallaalummaa keessa. Kannaa amata keessaa gizee takka qarshii 2000, 5000, 10,000 nama kannu tana akka waan amata guutuu gartee masruufa sii baasuu tokkotti nama kana dheeysa. Mokkorri inni keessa jiru. Dhiisi. Wallahi isin mokkoruudhaa teenya qabeenya keessan keessatti wa anfusikum lubbuu teessan keessatti isin mokkoruudhaa teenya maaliin dhukkuba isin fiduudhaan nama isin jaalatan ka adda addaa isin jala ajjeesuudhaan eh? Eh. Hatta amma zakuma kana horii si kannee zakuma kana maalinni zakaa maal akka maallaqa guddaa qabduun yoo kan isin jaame kannuma sodaata doynoome haqa rabbii haquma rabbii kana haya hajji irraa dhaqee hojjan hajjuma tana achi deemee hin dhaqu maallaqa guddaa kanaa hin dhaqaa jira ka waan biroo waan baaxilaatti miliyoona meeqa baasu itti hin dhagayamu karaa haqaa kanarratti miliyoona 1 miti 100,000 itti dhagayama sheeyxaanaatti onna godha wala tasma'unna wallaahi ammallee akka dhageessaniifu isin mokkorra ammallee aya akka dhageessaniif. Min alladhiina isaanowwan uutuu kannaman alkitaaba warra kitaaba kanname min qablikum isiniin dura. Wa min alladhiina ashrakuu ammallee isaan rabbi sharaqsiisa irraa akka dhageessan. Adhan jechuun arraba kathiiran hedduu arraba hedduu ka adhaa nama godhu. Arraba hedduu ka adda addaa jechuun waan isin hin qabne jechuudha. Jecha cubbuu adda addaa hunda. Wa'in tasbiruu yoo mokkorriin isaan rabbiin isinii mokkore tana hunda irratti obsitan watattaquu rabbii keessan sodaattan waan rabbiin dalagaa jee dalaydanii waan rabbiin irraa isin dhorkii irraa dhorkamtan fa inna dhaalika obsitanii rabbi sodaachuun san amrii min min azmi jechuun murannoo al-umuur amrii cimtuu gartee itti haajamtanii murannoo cimtuu irratti isin murannoo cimtuu akkanaa tanatti isin haajamte isin haajamsiise jechuudha. Murannoo cimtuu tun dubbiin akkanaatu murannoo cimtuudha ta gartee isin barbaachisu. Yoo murannoo akkanaa kana qabaachuu baattan yoo rabbi sodaachuu baattan karaa gabaabaadhaan mucucaattanii karaa irraa kuftan jechuudha. Tanaaf rabbi nu haa sattaru dubbiin jabduudha jechuudha akka laalan kanaa miti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد والله dhugumatti سمع dhagee الله rabbiin qawla jecha alladhiina isaanowwan qaaluu ja'an Inna Allaaha Rabbiin faqiirun hiyyeeysa humaa takka hin qabu. Wanaxnu nuutiitu aghniyaa'u irra dureeysa jedhan. Akkanuma isaan xabiyaan isaanii ummata baalage afaan isaanii sablaadha. Tanaaf Rabbiin isaan xiqqeeyse. Sanaktubu gana barreessuuf teenya maa qaalu waan isaan jedhan kana kunoo quraana keessatti galmeeyseeti ilaa hanga guyyaa qiyaamaa afaan addunyaa tana keessa jiruun akka qara'amu godhe. Maa qaalu waan isaan jedhan kana. Waqatalahum kana qofaa miti ajjeesuu isaanii al-anbiyaa anbiyoota rabbi bighayri haqqin haqaan malee takkanumatti baaxilaan jechuudha. Wanaquulu gana jechuudha teenya ajajnee jechuudha malaayikota keenya ibidda hoggaa isaan seenan ja'aani zuuquu dhandhama azaaba alhariiq azaaba akka malee nama gubu kana dhandhamaa jennaani. Zaalika sababaan ibidda kana itti seenaniif jechuudha bimaa qaddamat sababaa waan dursiteefi aydiikum harki keessan jechuu badii adda addaa harkaan harkaan harka keessan hin dalaytan harka qofaa la qaama hunda baana maaliif harka dubbataa jennaan harka kanaa murteessaadha badii dalaguu keessatti nama dhawuu haa taatu sagaggaalummaa dalaguu haa taatu farshoo dhuguu haa taatu waan namaa hatu haa taatu bakka guddaa qaba harki badii dalaguu keessatti. Tanaaf isa qofa dubbate malee qaama hundaan namni waa dalaga hoggaa waa dalagu miilaan deema ijaan laala waa afaaniin dubbata waa hedduu jechuudha. Wa'anna Allaaha Rabbiin laysa hin taane bizallaamiin kamiidhu hin taane lil abiid gabrootaa fi gabrichaa fi gabrittiidhaas badii isaan hin dalagin irra kaayee waan isaan dalagan duraa irrisee jechuudha. Nam tokko dhiiroo nama isa sodaatu ni qabaa hoo? Laa wallaahi hin qabu. Kun aadilummaa isaati gaa walqixxummaa isaati. Ka dandeettii qabu, ka humna qabu, ka rabbiin biroo ka isa gaafatu hin jirre akkasuma hojii rabbiin nam tokko hin miidhu. Tana gaa laalleetuma agarraa jechuudha dhageettii qofa qaraatii qofa osoo hin ta'in. Laal nama isa kabre kana akkatti rabbiin waan azalitti isaa qoode akkatti isa bal'isee gartee nyaachisu jiru laal. Waa takka duniyaan tun isa biratti goflaa bookee mizaantu. Alladhiina isaanawwan qaaluu ja'an ammaas ummanni kun ummanni Yahudaa kun isaan nan ja'ani. Inna Allaaha Rabbiin ahida baay'ilama godhee inumaatu ilaynaa gama keenyatti kitaaba isaanii keessa baanan. Allaa nu'mina akka hin amanne hin dhugoomsine. Lirasuulin ergamaa tokkolleedha akka hin dhugoomsine. Hattaa hamma ya'atiyanaa nutti dhufu biqurbaanin qurbaana qurbaana jechuun waan takka waan akka loonii haa ta'u re'ees haa ta'u wahuma takka dhiyeessanii rabbiif ibiddi samiiraa dhuftee gubuudha wanni san waan dhugaatii ta'u waan akka boojuu fa'a dura boojuu waggaa booji'an lola keessatti waan akka lafa ol kaatu akka gaaraa tana gubbaarra kaa'aniiti ibiddi samiiraa dhuftee gubdi wanni san qeebalamtee jechuudha. Wanni isaan dalagan san waan sirrii ta'e jechuudha. Akkasitti Rabbiin akkas godhuu tureef. Hanga wanni akkasii nuu dhuftu hin amaninaadhaa nabiyyuma tokkollettuu nuun je'ee baay'ilama nu godhee jedhan. Qul jimme qad dhugaa ja'akum isinitti dhufe rusulun ergamtoowwan isinit dhufanii min qabli ana duratti bil bayyinaati mu'jizaa ifa galtuu taateen wabilladhii isa qultum amma jettan kanaanis waan amma jettan kana qurbaana kanaanis isin dhufanii turanii falima qataltumuuhum maaliif ajjeeftanii maaliif kijibsiiftanii in kuntum yoo taatan saadiqiina ka dhugaa dubbattan taatan jecha kana keessatti mee yoo ka dhugaa dubbattan taatan فإن كذبوك yoo si kijibsiisan yaa ergamaa kiyya faqad dhugaa kudhiba kijibsiifame rusulun ergamtoowwan min qablika siin duratti hedduun kijibsiifamee jira si qofaa miti. Jaa'uu ni dhufan ergamtoonni sanii bilbayyinaati hujjaa ifa galaa ta'een. Wazzuburi kitaaba gorsaa fi waan adda addaa of keessaa qabu. Wal kitaabi kitaaba guddaa ammallee almuniir namaa ibsu haqaa fi baaxila hunda addaa ibsee nama adda namaa baasuu dhufanii jiraniini akkasuma hunda wajjin kijibsiisanii itti amanuu didanii. Kullu nafsin cuftumaan lubbuudhaatiitu zaa'iqatun dhandhamtuudha almawt du'a dhandhamtuudha ni duuti. Wainnamaa tuwaffawna guutuu kakannamtan ujuurakum mindaa keeysan yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaati addunyaa irratti miti. Ol isinii kaayete Rabbiin akhiratti isinii kaaya isinii kanna guutuu godhe ka isinirraa hin hirrifne jechuudha. Yoo khayrii taates ka isinirra hin keenye jechuudha waan isin hin dalagin. Faman zuhziha namni fageeyfame ani naari ibiddarraa fageeyfame wa udkhila ka seensifame aljannata jannata arjummaa fi rahmata rabbiitiin faqad faaza dhugaa milkaawe. Wama alhayaatu dunyaa jiruun duniyaatu waa hin taane illaa mataa'ul guruur meeshaa nama daytu malee hin taane akhirarra. Latublawunna wallaahi akka mokkoramtaniifu mokkoramuuf teeysan fi amwaalikum qabeenya keessan keessatti wa anfusikum lubbuu teeysan keessattis walatasma'unna wallaahi akka dhageeysaniifu min alladhiina isaanawwan uutuu kannaman alkitaaba kitaaba yahudaa fi nasaaraarra min qablikum warra isinin dura kanname kanarraa ومن الذين أشركوا متى مشركا خامتي أرقمتن كان الرئيس أذن الربا كثيرا هدو أذان مقول الربا هدو أذان مقول وإن تصبروا يؤبسدا وأتقي نقول الرمنيني وتتقوا ربي خيزا صداتا فإن ذلك أبصوا في ربي صداكون ساني من عزم مرنو الأمور أمري ومرنو كمتو الرأي تبربا كفتو يوصن قباتا واتقليو إسن نقولني إسن ماتيتو الرآنا تناف أبصا جيتشودا dhaameef jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد